warahmatullahi wabarakatuh ya jemaah kembirtan naguma baga jiraattan jiragalan rabbiin badine maashaallah baga jiraattan isnin jecha galatuma warrotani amana subscribe mana naagotani akkasumas ijoolleen warrotan viidiyoo fi kana agartani akkuma jirtan itti fufaa isnin jecha yaa hundummaan kan keenya biyya mana arabaa keessa jirra biyya arabaa keessa jirra walii wal jijjiirree waliin jijjiiramnee agalluudha gaafiin kan koosni galeera saagati kanaaf jecha abboleewwan koo kanan amma isiniin jechuu barbaadu nama subscribe na godhe subscribe nan godhaaraa fi godhaan nan deebisaaraa fillee nan godhaa fillee kan duratti ati kana na subscribe na godhaashi share like na godhaati akkauntii kee kana na guddisaa isiniin jechuun barbaada akkasumas ijoolleen gruppii keessaallee warroota viidiyoo kan kolaaltanii irraan dabarfatnaashi akka godhaati akkasumas immoo warri sagalee dhaggeeffatan gruppii kan biraa keessa warri jiraattan yoo jiraatanii gruppii sanatti illee na dabalaa namni meeloo gruppii kan keenyatti dabalamuu barbaadanii asiin haay jedhaa ukaa'u koomentii irratti naaf barreessaa gruppichatti isin dabala isin jedhashi ani isin dabala gruppichatti geessee jechuudha gruppii teelegiraamaa irratti isinis kuttaatti dabalamaa kan keessanittis na dabala kan kootis immoo kuttaa dabalamaa isin jechuun barbaada kan keenyattis kuttaa dabalamaa ishee miknaatum ijoolleen viidiyoodhaan gruppii keessa jirra gruppii akkauntii walii guddisuun subscribe sa'aatii view akkasumas koomentii laayikii kana walii guddisuudhaaf gruppii keessa jirra jechuudha kanaaf gruppii sanatti namni dabalamuu barbaadanii kottaatti dabalamaa isin jedhashi gruppii biroo immoo ammoo kan ijaaramee jiru keessa warri beektan jechuudha gruppii foojiyaadhaan ijaarameen alatti gruppii kan biraa keessa kan jiraattan yoo jiraattanii itti na dabala itti na galchaa isinitti dabalameen gara biraatiinis guddifachuun barbaada kan keessanis immoo isiniif hin guddisaa warri haadha taatanis yeroo gabaabaa keessa wal guddifne isinis ilmoo keessanitti gala inni abbaa manaa qabdanis abbaa manaa keessanitti gala inni haadhaaf abbaa keessa yaaddanis akkasuma haadhaaf abbaa keessatti galaa isiniin jechuu barbaada hundi kan keenya yeroo gabaabaa keessa girdinaa keessa saraatummaa namaa keessa wal baafna waliin wal baafna ishee obboleewwan koo isinis subscribe na gootanii ankoo na guddiftanii ankoo yoo na guddatee monetaayizinaa ta'ee an kootis kaffaltee galee kan keessanis akka kana yoonis ni godhee jedheen waliin wal guddisuu jechuudha yeroo gabaabaa keessa miknaatu nan danda'a naaf ta'a jettanii eeggatanii akkauntii banattanii jalqabee yoo waliif goonee waliin wal guddifne badii qabadee nasaboon miknaatu asirratti kaffaltee ittiin kaffaltanuu anis kaffaltee ittiin kaffalu waa tokko namsalee subscribe ni gochuudha kaffaltee ittiin kaffalu shabaka arabaan fayyadama waan ta'eef waa tokko itti kaffaluun jiru isinis immoo subscribe na gochuudhaaf wanti isin kaffaltan jiru shabaka arabaati waan ta'eef hormaan daataa fayyadamtan silaayyuu YouTube irra galtanii anaaf jettanii waan hin taaneef rakkoo qabadee nasaboon gatii kana innaanii warri viidiyoo kan koo kana ilaaltanii galatooma subscribe na godhaashi anis dhufee isinii godha koomentii keessan jala ilaalee akka subscribe nama na godhee nama bakka mataa subscribe dabalii irratti rukutee ilaalee subscribe ijoolleen tokko lama warrotanii tuan hin godhinii fannaa godhan ilaalee seenee kanaanis nan godhaa miknaatu kennee fudhachuudha gisee tokko dheera waan ta'eef gatii kanaan isinis kennaa fudhadhaa isinis itti dabalamaa isiniin jechuun barbaada ishee obboleewwan koo isinis kan koonaa guddisaa anis kan keessanii isinii guddisaa anis mana arabaa keessaa ba'uun barbaada isinis immoo akka kooti akkasiin ba'uu barbaadan nan beekamti keessanii miknaatu hundi keenya iyyuu jireenya keenya jijjiiruudhaan inni dafaa kanaa jedhaa jirra jechuudha gatii kanaan isa kana mo'achuudhaaf walii wal gargaaruu nu barbaachisa rakkina mo'achuudhaaf walii wal gargaaruu nu barbaachisa kanaafuu wal gargaarree yeroo gabaabaa keessa jireenya kan keenya waan dubbatti nu jalaa fi waan nu qajeelchu dadhabee kana qajeelchine gara biyya keenya akka deemnu isin jedha waggaa 5 biyya ormaa keessatti waa tokko fiduu dadhabneerra jechuudha firii wayii fiduu dadhabneerra ni keenya ni hojjennaa maatii bukkeedhaan gargaarra gisee akkana kana jedhu wanti nuti qabnu addasiin jechuudha gin gabii 2-3 bakka tokkoon qabaannee jiraanne gabii tokkoon maatii gargaarree gabii tokkoon of gargaarre ni danda'aman kun appi adda addaa irraa amma tiktokii yuutuubii waan adda addaa kanarratti hojjennee qixa bakkee irraa argannuun gara maatiitiin gargaarree qixa kaanii immoo of gargaarree jenne inni kun hin gabaabaadha jechuudha jireenyaan dadhabbii nu taabii nu gabaabsadheetii yaada
gadi sanaan qilleensi immoo baay'ee qilleensa arashi sagaleen koo kun dhaga'amaa rabbiin sun beeku annaa gadi kanaafiyyee isinis anis ayinaa tokko taanee wal gargaaree akkas keessaa waan ani isin gaafadha isinis immoo akkana ta'u akkasuma barbaadan nan beeka sana booda immoo gara nyaata yoo wayitaa'u viidiyoo biraatiin dhufuutiin qajeelaa sabskiraayib biyaansi dhibballee naa galchaa dhibballee koon ganne subscribe di demi way amalle sinirashi mati kana ajta ya jama subscribe kan kona guddisa anis seni kan sini guddisa rakon gabu anis kan kesan ni sini goda isinis kan kona goda ama yerode rataye biyan gale de gizen kesa o yaga setu no jede free dubu sera yerode rada bice serki ka bace gizen walakin amma gizen kayenan gale jadu amma wanti sinasabu qabda nu gafa kan ya sigalle hamara inni hojii dhuma tokko illee ni bananna yoo jenne asannee jiraanne iyyuu hamma hojii sana banannutti birrii si of kaa qabnu urgufuudha jechuudha. Ni galee birriitti sitti qabannee galli sana urgufuudha. Gatii kanaaf jecha birriitti sana urgufuudhaan duratti immoo utuma yuutuubii yookaan waan ittiin fayyadamnu tokko bukkeedhaa qabaannee jenne bakka tokko baate tokko buunaanuu baqeedha. bakka siin baase sana iyyuu buusee jennaan baqeedha. Ni galee viidiyoodhaan walakin hamma baasaa dheeytanii tanu isinis jechuudha. Birrii hamma asii galtanii babbaasaa gizee dheeytanii tanu booddee yoo ilaaltan birrii na keessan teessanii utuu hin beekin jechuudha. Waa tokko hin qajeelchiin as teessanii immoo nan qajeelche yoo jettanis akka garaa keessanii namni isinii keessanii qajeelchuun gatii kanaaf jecha bukkeedhaan wanta ta'e qabaachuun nurraa eegamaa jedheetu yaada. Hundi warri banannis banadha. Anis ammallee addisiidha akkuma argaatan kan walakin amma gizee nasabu nan galee ka'ee macarashaa irratti jechuudha. Yoo nama ka'ee galee itti Afrikaa qabu gufee bituudha. Utuu waan ta'e hin qabsiisati nama gizee siisan kun baasa jedhutti wacii dhuman baasaadha bukkeedha. Wacii sana immoo waan takka waan bakka buusu hin qabu. Gatii sana innaa waan bakka buusu qabaachuu qabna jechuudha. Akkana sababtaan waan bakka buusu tokko qabaachuu qabna. Wanti bakka buusu immoo maanni yoo jenne bakka kunoo makkasii jennee bakka buusu. Amma lamsaadha hojii waa biraa hojjetaa amma hojii sararaatti dhimma hojjennaa jechuutti sinni. Waa hojii tokko hojjetaa hojii tokko utuu hin baane ni hamma inni amma kaane wanti nuti humni hojjennu sin jiru. Wanta ringizee fudhata jechuudha. Kanaafuu isa kana immoo guddifannee kaane yoo asii deemu Itoobii keenya guddifannee kaane gara biyya keenyaa yoo galle Itoobiin keenya nuuf ta'e bareedee jennaan kaffaltii eegalee jennaan monetaayiz ta'e kaanaan yoo biyya keenya galle yeroo biyya keenya deebinutti yookaan hamma inni hojii wayii banannee hojii sana hojjechuu eegallutti bakka kanumarraan sagalee waan adda addaatiin viidiyoo adda addaa hojjeta. Mana kan keessanas way waan hojjechuu barbaadde sanas way biizinasii hojjechuu barbaadde sanas qaqqajeelfatte jechuudha. Gizee sana siyaasiin argattu wacii mataa keetii yoo taasifattu isa Afrikaa qabduun immoo waan sila hojjechuudha yaaddisan hojjettan kun hin qallaanidha jechuudha. Walaakin yoo akkasin taane waan makaatanii akkuma kanaan qalal gootanii aadii rakkoon qabu jettanii kan deemtan ta'e ijoollee meeqatu galee deebi'aa ramee natti maa waggaa 7-8 as taa'ee ka'ee ni gala gaafa galee jedhee gizeen yaadu akkaataan akka inni filatti ta'etti hin jiru gabii biraa bukkeedhaan hin qabu hamma waan gabii qabu banutti immoo birriin akka isaa keessan ta'anii faffaca'anii ba'a gizee jedhe booddee maal ta'a hin jiru jechuudha. Booddee maal ta'a hin jiru gatii sanaaf jecha dura bu'anii sababa sanaa fi ijoolleen gaafa birriin harkaan immoo dhumee wanti jarri yaadan sun bakka ga'uu fi dide dhiisanii addee jiru. Isa kana baqa immoo isa kana baqa hammaan dura buunee waan bukkeedhaan akka nuti nuun tan akka illee akka inni nu rakkifne waan bukkeedhaan nu gargaaru tokko bananna dura buunee isaa bananne jechuudha. Dura buunee wanti ta'e hojjetanii waan ta'e waan gabii nuuf ta'u tokko qajeelfannee Itoobii keenya monetaayiz godhannee kan kaffaltii eegale godhannee kaaneyyee hundumaan keenya an kan qofa sentimaan jira an fikooti kana yaadani sentimaan walakin kana yaade kana isinis yoo yaaddan miidhaan qabu edee kana sab godhannee qajeelfannee kaaneyyee gara biyya keenya galle birri isa sila hojiidhaaf fudhannee galle hojiidhumaaf fayyadamnee wanti nuti achaas deebinuuf hin jiru deebinee kakannee deemnee kaane isa kana immoo bukkeedhaan immoo akka inni gargaarsa nuuf ta'u goona jechuudha. Itoobii immoo bukkeedhaan akka inni gargaarsa nuuf ta'u godhanne ni galee kaza qalal jedha bakka asirratti wanti see achi deebi'u
indeemu jedhee godhini kumi indeemu indeebi wallaachi as indeebu godhanii gaafa jecha dimeer asitti weeran Dubaayeen dhufaniiru jechuudha. Way suudii deemaniiru maali? Era jireenya akkasitti tasabbii miti bu'u. Jiruun xaaraa beeradha samaay beera. Xaaraa ba'uu miti garuu. Jarata akkataatti wallaalee waan jedhu anis akkanaa yoon ka'ee galee akkatti wallaaleetiin jira. Kanaafuu dura bu'ee maanni kana yaadee yuutoobii kana yaa'u naaf guddiftanii jennaan gizeen galee xiqqoo sillee ataatu birrii xiqqoo sillee waan gara yuutoobiitiin kan argadhu ta'e kana yuutoobiidhaan argadhu suni maal godhaa as tokko na fayyada jechuudha. Dabii tokko na fayyada. Biyyaansi wacii waan ana dhanyaan dheergee olee wanti tokkotti fayyadamu na fayyada. Ni wanti harka koo keessatti xiqqoo si qunxuradhee qabee deemoo waan an hojjetti nan hojjedhadhee sila asabee yaadee dhaqeef sana na fayyada. Gatii sanaan naan obboloowwan koo ana qofaa miti hundi keessanii isa kana bareechatti yaada. Ni gallattanii gizee yaaddanuu bukkeedhaan waan seeneen hojii nama hojjedha kana osoo hin ta'in lama hojjechuu nama kana viidiyoo hojjetaa hojii biraa hojjettanii miidhaan qabu. Hin dandeessan viidiyoo gizee tokko hojjettanii waan daqiiqaa 20-30 achi kaatanii garuu hojii keessanii dabartanii hojii keessanii hojjettanii jechuudha. Qallaadhiidha nu kunneen. Gatii kanaan isinis waan akkasii qabadhaa deemaa isin jechuun barbaada. Nagaan turaa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.